Laga dammaa kan lafa keessa dhangala'u, lafa jannataa kan jalli isaa warqiin, ka yoo akkanatti dhoytu biyyee jannataa shittoon keessaa baf sitti ol jedhu. An Sahl ibn Sa'd radiyallahu anhu qaal: حضرت مجلسا وصف فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم الجنة. سهل بن سعد waan jedhu, gaaf tokko teessuma Nabi Muhammad ta'anii akkaataa biyya jannataa wayta isaan himan argadhee carraa san keessatti hirmaadheen ture jedhe. Nabi Muhammad jannata gaafsan wayta himan, balballi jannataa saddeeti, jannata keessa balbala jannataa saddeettu jira, takka san keessa yuqaalu lahu Baaburrayyaan, Baaburrayyaan jedhamuun beekamti, laa yadkhulu minhu illa as-saa'imuun, warra soomee soomarratti of qabee sooma jabeessee sooma baay'ise qofatu seena. Yawma alqiyaamaa sunillee gaafni isaan seenan guyyaa qiyaamaati. فإذا دخلوا أغلق, yoo jarri ol seenan balbal achumaan cufama. لا يدخل أحد غيرهم, jara malee namni tokko ol galuu hin danda'u jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Baaburrayyaan jechuun, arrayyaan jechuun dheebuu baasaa osoo hin taane dheebuu bahaadha. Innumti kamatumti isaatu dheebuu bahe. لكثرة الأنهار, laggeen aanan ta'ee dhangala'u ka akka duniyaa gubbatti hafuurri isaa ajaa'u, takka ammoo shamee mataa nama dhahu sanii miti, takka dhukkuba garaa namatti ta'u sanii miti, laga aananii ka dhangala'u, laga dammaa kan lafa keessa dhangala'u, lafa jannataa kan jalli isaa warqiin, ka yoo akkanatti dhoytu biyyee jannataa shittoon keessaa baf sitti ol jedhu. وأنهار من خمر, laga farsoo. Farsoo yoo jennu maqaa duniyaatiif jenna malee waan duniyaa tanaa wal fakkaatu miti. Koppii isiiti ta'as jirtu malee originalli isii achi jirti. Laggeen kanatu achi keessa guutuudha. Ofiifuu baabni sun, biyyi sun, Baaburrayyaan gandi jedhamu sun matumti isaatu ka dheebuu bahe. Erga inni matumti isaa dheebuu bahe, maal hayya ka dheebuu nama baasu? Sanuu balbala kana warra sooma soomu qofa. Warra sooma soomu wayita jedhamu, ulamaan islaamaa, warra sooma waajibaa soomu qofaa miti, warra Ramadaana qofa soomu qofaa miti, warra erga waajiba dirqama arkaana isarra jiru soome booda sooma sunnaa xuula umrii isaa waggaa isaa guutuu keessatti heddummeessutu badhaasa kana gonfata jedhan. Yoo sooma sunnaallee soomuu baatte, Ramadaana soomullee argatuu ni danda'a. Garuu warrummaan Ramadaana soomuu sadarkaan isaa tokko miti. Nama soomni isaa qulqulluu akka Rabbii fi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam himanitti soome tokko miti Ramadaannu. Baaburrayyaan akka Ibn al-Jawzii rahmatullahi alaihi.